Arkafune Ashama daawwattoota keenya Leensaa family mulunaan kan jedhu jalatti kan argamtani hunduma keessanuu nagaa keessanii akkam jirtu haxammoo Leensaa uffata mucaa miicuudhaan argamna waan albaatii gannutti guuranii ani dhuunaani like comment share gochuu hin dagatinaati nama xumuraatiin wajjin hin ta'a nisiniin jedhaa har'ammoo kunoo uffata miicuudhaan argamna ani dhumnaan uffata naa miicitu malee jettee na qabde ani saara mucaa kan ta'een beektu isuma naana bare salaas mataa namaree kunoo albaatii mucaa miicca intalli si dhaabattee na miicisiifti kunoo isiniin jedhaa nu daawwadhaa hamma dhumaatti isin nagaadha mitiiree wajjin akka miree hundumti keessanii baga jira uffata miiccinaa nu hordofaan isiniin jedha nu wajjin hin ta'a amma dhumaatti albaatii miiccinaa kunooti ijaa nama hin qabneef ishiini akka tasaashii ilaaluu dhufeen uffata naa miiccitu malee hin deemtu jettee uffata ishii miicuuttan gore kanaafuu nu hordofaa isiniin jedha baga jiraattanii warri immoo akkasuma warri kiristaanaas baga geessanii waggaa xinqatan isiniin jedha baga ittiin isin ga'e baga geessanii jechuudhaani taabonna dhabaa boruu hin gala baga ittiin isin ga'e isiniin jecha hunduma keessanii warri kiristaanaa amantaa ortodoksii hordoftanis baga ittiin rakkoo hin qabuun hordofa gara biiftuuttaan immoo isin deebisaa hin isin taasoftu shamar kafuunee kabajamtoota daawwattoota Leensaa mulunaan family jirtu nagaa keessanii an nagaa kootii like share comment subscribe gochuun nagatina har'ammoo akkuma argaattan uffata miiccaa jirtu obboleetti jedhoore hindootiyyaan goo jedhu malee hindootiyyaa jechuun beektumoo hindootiyyaa jechuun beektumoo albaatii mucaa miicciti jechuudha hindootiyyaan koo akkuma argaattan uffata miiccaatti Afeeka. Maalina saaree uffatanoo miiccaa jira. Kun akkuma arganii warri haala keessa jirtanii isin haa ga'u jenna. Galtanii isinis akka mucaa argattanii albaatii mucaa miiccitanii ittiin isin haa ga'u jecha kunoo kana fakkaata daa'ima argachuun qabeenya argachuudha. Daa'imni qabeenyaan hin bitamtu birriin hin bitamtu. Egaa isinis ittiin isin haa ga'u carraa kanas hin jenna daa'ima argachuun carraadha. Carraa kanan dhabiinaan isiniin jedha galaa isinis daa'ima argadhaa jenna kamaal jennare biiftuu miiccumee koottuti ati yoo miiccite maal ta'a albaatii isaarraa miicceeni asitti saamunaatti rigaa jechuudha. Akkuma argaa jirtan daawwattoota keenya argitanii uffata albaatiin irraa babba'ee isa qulqulleeffamuuf jiru jechuudha. Asitti albaatii isaarraa miicciteetu asitti baafattee fideetu immoo asitti
laqallaqxeetu asitti immoo qulleessiteetu dhadhaaf jechuudha. Asitti achitti albaata sanirraa miicee jechuudha. Asitti saamunaan itti riyee jechuudha. Asitti immoo laargoodhaan qulqulleessaa jechuudha. Akkas yoo ta'e malee qulqullinni daa'imaa hin eegamu jechuudha. Kaalsiin keessa albaa mucaa kobboonuu. Achi ajjaa sochoosu. Innammoo afnu walitti deebinaa. Tokkoofne daawwattoota keenya. Kunoo asitti qulqulleeffannaa jechuudha. Bitani uffata lamaaf ne jechuudha. Bitani laatiin rambaane garuu. Aduun itti ba'ee ba'a. Adii jaa ta'eef. Argitanii uffata adii albaatiin xiqqeerraa ba'uu dibee jechuudha. Itti guutee aduun itti ba'e irraa ba'a. Argitanii uffata micaa. Asitti qulqulleeffatteetu achi dhaqxee aftii jechuudha. Daawwattoota keenya asitti qulqulleeffatteetu achi deemtee aftii jechuudha. Ashiin silaa dhuftu. Yoomi. Kanaafuu daawwattoota keenya akkuma argaa jirtan. Yoo akkan godhani banaa yoo akkana argitanii uffata baay'isanii uffata baay'ifteetti fixeettiyyuu sixuu geesseettiyyuu Adamii camee sadii buleera. Guyyaa sadiittan deebi'ee miiccee fi amma garuu fixeetti jechuudha. Afi kaaree hodhutti kana. Afaati iddoo ta'e buusi. Hin danda'u. Achi hin buusu. Sitti mul'ata ta'uu ani garuu hin beeku. Sinitti mul'ata garuu ani hin beeku. Nyaanni qanuu booda dhiise. Hawwaanni itti dabalanii kana galchuudha. Xiqqaadhaan nima qorqoraas galchi hundumaa gaggeessi beenu. Ani deeme kanas galchi kanas galchi. Kaneessa qaba. Aduun isin jalaa cabsa. Cabaadha. Cabaadha. Saamtee kan bishaan yaasu. Saamtee argitanii itti naagaluu dide jechuudha. Itti gali. Kana ittaatu. Isaan itti addunyaa. Kana sinna dhoowwe.
Mucaa ka'e. Lakkisaan dhagan. Kojoon kan jedhan isaan dhagan. Wanni Yana dalachaan mu'aa. daalachaan akkan. Gara duree. Adurree ta'u. Abuyyee ta'u. Abuyyee ta'uun. Mana barumsaa irra hooli. Isaan irratti Saba baratu. godhooti kaa. Kojoon akkana. Lakkan. Labuu. Labuudha.